Oromiyaa keessa waggoota sadiin dura manni barnootaa bultii addaa tokko qofa ture. Mana barumsaa bultii addaa Waldaa Misooma Oromiyaa Adaamaa. Hojii waggoota sadan darban leexalloo guddaa itti baasuun egeree Oromiyaa bu'uura cimaa irratti dhaabuuf hojjetameen yeroo ammaa manneen barnootaa bultii addaa sagaltu Oromiyaa keessatti barattoota qaxalee simachuun barsiisaa jiru. Manneen barnootaa addaa achi buluurraan kan hafe qixuma manneen barnootaa bultii addaa barnoota kennan 33 xumuramuun barsiisuu egalee Oromiyaa keessatti quqamaa fi fedhii qabsaa'onni Oromoo nama baratetu mirga isaa gaafatan gamatti addunyaa ammaa irratti nama baratetu mirga kennaa jiraa jedhu Yuunivarsiitii Arsiitti qorataa fi qo'ataan sirna barnootaa Dr. Roobsan Margoo. Biyyootumti addunyaa kun itti irreen isaanii cimee yookaan immoo irreen laafee tokko abboomamaa kan taasisu icciitii inni guddaan qulqullina barumsaati jechuudha. Kanaafuu manneen barumsaa ammaa ijaaramaa jiran kun jijjiiramni inni Oromiyaa keessatti Oromiyaa qofaa miti guutuu Afrikaa irratti akkasumas addunyaa irratti dhiibbaan inni fidu baay'ee guddaa akka ta'etti yaada. Hojiin Oromiyaa keessatti barnoota irratti eegalame jireenya uummatichaa bu'uura irraa jijjiiruuf darbees qooda addunyaa irraa qabnu qooddachuuf daandii sirrii ta'eeruun afaanota addunyaan ittiin walii galu keessatti baratamusii kanaaf hiika guddaa qabaa jedhan. Humna nama barateetu qabeenya uumamaallee akkasumas kan namaallee gara bu'aatti jijjiira akka ta'e waanuma beekamaadha. Namni hin baratiin irree hin qabu. Sabni irreensaa cimuuf jalqaba ijjisaa banamuu sammuunsaa banamuu qaba. Kanaaf manneen barumsaa kun yoo sirriitti akkaataa karoorame kanaan kan fuulduratti deemu ta'e saba Oromoo isaarra lakkoofsisaa baay'ee kiisiinsaa duwwaa ta'e kana karaa qabeenyaallee ijaaruudhaaf karaa siyaasaallee mo'ataa ta'e akka argamu akka lakkoofsa isaatti biyya kanarratti kabaja ulfina isaan malu akka argatu ijoolleen kun furduree keenya saaquuf furduree keenya bareechuuf yookaan furduree keenya dukkaneessuuf carraan saba kana dhaloota jalarraa dhufu kanarratti kan hundaa'e ta'achuudha. Bu'aan hojii eegalame kanaas raajii ashannaa fi ta'uu himuun hojichi wal harkisuu fi wal dhiibuu yaadota fiixee qabataniin gamatti sadarkaa olaanaatti Oromiyaa fi biyya ceessuuf gumaacha guddaa qabaa jedhani. Kanammoo mallattoo odaan nutti mul'ise irraa tilmaamuun salphaadha jechuudha. Raajii ashannaa fi akkuma addunyaa raajii godhe kun mul'istuu tokkodha jechuudha. Manneen barumsaa bultii addaa kun hammam akka hojii gaarii hojjetaa jiran indikeetariin tokko mucaa kana gosa barumsaa fudhate hundaan A+ fuudhuu jechuun keessa darbee immoo an baay'ee nama dinqu. Fiiziksii fi herreegaa yeroo tokkotti digirii lama qabachuu jechuun mucaan kun hammam akka cimaa ta'e. Mucaan kun miti Itoophiyaa miti Oromiyaadhaaf addunyaadhaaf qoricha akka ta'e tilmaamuun salphaadha jechuudha. Kanaaf manneen barumsaa kun yoo babal'atan manneen barumsaa kun akka yaadamanitti yoo kan deeman ta'e raajii 1-2 miti kan nuti eegnu jechuudha. Raajii 100 arganna jechuudha. Gaafa namoota akkasii immoo oomishanne akkuma Ameerikaan sammuudhaan addunyaa kana abboomtu humna sana arganna jechuudha. Egaa ijoolleen kun yeroo mana barumsa bultii addaa kanatti hammatamanii garaagarummaan xil sammuu ijoollee hiyyeeyyii kana miidhu kun guutummaan guutuutti ni dhaabata jechuudha. Iddoo tokkorraa nyaatu gosa uffata gosa tokko uffatu barsiisaa gosa tokkotu isaan barsiisaa karaa garaagaraa fayyadamtoota ta'u jechuudha. Kanaaf wanti saayikooloojii ijoollee miidhu akkuma jirutti irraa dhaabataa jechuudha. Addunyaa irrattis biyyi barnoota bultii addaan ilmaan ishee barsiiftu soorettii fi naga qabeetti ta'uu fakkeenyaan eraniiru. Akka barreeffamni garaagaraa qo'annoof qorannoon garaagaraa addunyaa kanarratti gaggeeffame akka mul'isutti manneen barumsaa warra guyyaarra manneen barnootaa warra bultii tucaala bu'a qabeessa akka ta'an mirkanaa'ee jira jechuudha. Muuxannoo kana ilaalchiseeti biyya Suwiizerlaand jedhamtu yoo fudhanne biyya Awurooppaa keessaa biyya xiqqoo wayiiti. Garuu biyya baay'ee sooromte biyya baay'ee badhaate akka ta'e namni kamiyyuu waan dubbisuu danda'u icciitiin guddina biyya Suwiizerlaandii
boarding schoolii kana jechuudha. Daran akka babal'atuu fi milkaa ofiisii hunduu gamtaan tumsuu qabnaa dhaamaniiru Dr. Robson. Beektoota qabeenya guguddaa remittaansii ala jedhamu kanaan naannaa kanaa biyya kanaa fidan World Bankii keessaa hin qabnu, IMF keessaa hin qabnu, United Nations keessaa hin qabnu. Hirmaannaan keenya baay'ee gadi bu'aadha. Kana kan fideeru hanqina ga'umsaati jechuudha. Hanqina ga'umsaa afaan Ingilizii yookaan afaan Frenchii sirriitti danda'uu dhabuurraa kaasee, dandeettii waliigalaa dhabuurraa kaasee, asuma Finfinnee lafa keenya irratti namni Oromoo, namni Itoophiyaa kun amma ta'u World Bankii keessa ekspertii ta'ee sadarkaa CEO, sadarkaa General Directorii, sadarkaa ekspertiitti nama meeqatu hojjetaa jira too jedhamee lakkaawwame baay'ee gadi bu'aadha jechuudha. Gaheen nama keenyaa maal fa'i? Konkolaataa oofuu ta'uu danda'a, qulqulleessuu ta'uu danda'a, ergamtuu ta'uu danda'a, waardiyaa ta'uu danda'a. Garuu isaati kan hafe hirmaannaan keenya baay'ee gadi bu'aadha jechuudha. Kanaaf mana barumsaa kana hoo jajjabeessine namoota gabaa addunyaa kana penetireet godhanii yoosi waan nuun malu ga'ee keenya addunyaa kanarraa akka fudhannu carraa nuu banadhe yaada jechuudha.